Mootummaan na filaaf deemaa jira. Mootummaa nagaa namaan eenyu na filaa hin danda'a. Nuti saalfachaa jirra isaa kanatti. Mootummaa kennaa, mootummaa naannoo Oromiyaatiin aggasee guddaadha. Gargaaruu qabna, obsuu qabna. Wanni nu keessa ayyaana hin jiru. Gochi godhamu ammoo mootummaa kenna jennee kan kunuunfannu faallessee argamaa jira. Faallessee argamaa jira. Nuti si jibbinee hin jirru isaa kana silaa. Nuti kenna siin jenneerra silaa. Laakiin yoo ati rakkinna oolchuu hin dandeenye, nama rakkinna kana to'achuu danda'u barbaadata namni. Dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'u yoo hin dhiisin, qabeenyi keenya qisaasa yoo hin dhiisin, manni amantaa gubatu yoo hin dhiisin, mootummaan hin jira jechuun nama saalfachiisa. Hin jiru, hin jiru jechuun mootummaa qabna, poolisa qabna, hoomaa waraanaa qabna, hunda qabna jennee fuula mootummaa deeffannee jirra. Mootummaan ilmaan isaatii miti. yoo ምናልባት akka yeroo dargii አንዳንድ አብዮት ልጆቿን ትበላለች taateen alatti mirgi uummataa kan sarbamaaru kun atantamaan eeggamuu qaba. Gargar ba'iinsi kennaaf mootummaan nu wajjin jira, nu wajjin jiruun miila namaan biyyaa sameen irratti raawwatame, naannoo amaratti raawwatame kanatti tarkaanfii mootummaan fudhatu irraa gargar baafanna jecha. Kanaaf jecha nuti nagara yoomu, nuti tokko yoomu, nuti ni obsina yoomu, keessattuu obsi keenya bara kanatti. Rakkinnaaleen gurguddaan sadi mootummaa naannoo Amaaraa keessatti uumame. Sadanuu biyya Itoophiyaa jedhamtu kana cicciree kana dhabamsiisu. Inni tokko, aangawoonni gurguddaan biyya kanaaf lubbuu kennan, dhiiga kennan, seenaa guddoo kan qaban, seenaa guddoo kan dabarsan, biyya Amaaraa keessatti dhiigni isaanii dhiiga saree ta'ee hafee jira. Mootummaan nama lamaa sadii waraana keessa hidhuun, mootummaan nama afurii shantamee to'atuun, mootummaan waan kana tasgabbeessee akkas godhachuu hin dandeessu. Nama keessa jiru hunda bakka jiru ciree baasee uummata biraan ga'uu qaba. Sanirra dhufamee ilmaan Oromoo taate guutuun yuunivarsiitii biyya Amaaraatti mirga hin qabu jedhamee, mirgi isaanii sarbamee, sagaleen isaanii cuqqaalamee, ilmaan keenya sa'a kana mana hidhaa keessatti manca'aa jiran. Isaan kuuwwan immoo baqatanii achirraa bayanii iddoo itti baqatanitti gabataa barumsaatiin gargar bayanii jireenya rakkisaa irratti kufanii bakka malee jiran ilmaan Oromoodha. Mootummaan ijoollee Tigraayitti naannoo Oromiyaatti baratanii dhiisanii galanii naannoo itti homaatti baratu mootummaan hayyameefii jira. Ijoollee Oromooti ammoo hanga ammaa maa hayyamamuu dhaba? Biyya takka keessatti namni akkanaa jira yoo yuunivarsiitii garasiitti ammoo summiidhaan wajjin sagalee summaayaa nyaatanii dhuman gaggaban mana yaalaa jiran jedhan. Kanuu kana waan nama raaju. Mootummaan rakkinna uumame tasgabbeessee jira. Warroonni seeraan to'atan hundi hidhaa keessa ba'anii gadaa dhiifamanii jiran. Mootummaan naannoo Amaaraa maal raawwate? Ilmaan Amaaraa kata gongoraa hidhamanii fi warroota golii isaanii, warroota ilaalcha isaanii deeggaru, saba sablammii biraa gad lakkisee, ilmaan Oromoo dhallee mana hidhaa keessatti hundatti darbamanii akkuma durii sanitti hafanii jiran. Kuni maaf ta'a? Mootummaan kana faana bu'uu qaba.